بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا داوتوتا خينيا يرو كان أبسا كسمتي وان كان أسين ركاجرا. أوكي خلاص إن شاء الله. هاي بكاجرتني نمو نجيا ربي خيسن وجراد أسين جتشارا دوبا الرانتنا قباب دمتي وان ربي نولافي سخيسا وان قوتو أرومو في أرومياتي والكابته وان ربي نولافي سيدبنا سلافو موتمان كوني نولغيو دي كاليسا اتلامات الري أبو ربو ما جاءتي حواستي قد دي بي أهرك خنا يجات الرين لغيو ديدن dubbii jaarsaa namni didee galgalatti dhufa maalti dhufa jaan akkuma agartan gaa mootummaan shirrisaa saaxilamuu xiqqaatu bakka jirutti bakka hundatti haalli isaa hedduu yaaddeessa akka ta'e argaa jirra. Xiqqeenya isaan hin yaadintu argamaa jira. Takka ani xiqqeenya akkana argeen beeku mootummaa Itoophiyaa irratti. ጎርሲኔ ደደምኔ መከረው ጄበር አንቲቺ እምቢ ካለ እሲኑማን እቲ ጉተዳሰን መከረው ጄ እምቢ ካለ እሲኑማን እቲ ጉተዳ አቦ ሃዮ ተደገሂ መንጉዶ አርከ ፈጫሳ ቱሬ ባይ ዘ ዌይ መንጉዶ መስራ 4 ኪሎ ሞቱማ እቲ ደይጤ ጎርሳ ቱርቲ Lagyan turre. Seriously. Khanafu waranan biyya ijaaruf jetti Oromoon waranan biyya ijaaruf yaalurra jetti nagiyaan mariin biyya diiguutu wayyaa jetti Oromoon. Dhaggeeffadhu jecha kana. Waranan lolaan biyya ijaarurra mariidhaan biyya diiguutu wayyaa jaan. Maaliif? Namni mariidhaan biyya tokko diige carraan inni walitti deebi'ee waliin jiraatudha hedduu guddaadha. Namni lolaan waraanaan biyya diige immoo carraan inni walitti deebi'ee waliin jiraatuun waloodhaan biyya san keessa deebi'ee jiraatuun hedduu dhiphoodha. Hedduu dhiphaataadha. Kanaafuu mootummaa kana kaleessa gorsaa turre taa'ii gadi taa'ii lola ummata keetirratti akkamitti labsitaa akkamitti biyya birarraa waraanallee ergifattee ummata ofiitirratti akkamitti waraana biyya alarraa ergifattee waraanni biyya keessaa si hanqatee biyya birarraa waraana fidattee billaa alik xiqqeenyi kanaa oleessa jira. Mootummaan waraana isaa bira dabree waraana biyya ollaa dabalatee waraana isaa bira dabre waraana biyya ollaa isaa Eertirarraa dabalate salphatee qooda sareellee hanqatee qooda bineensaatillee hanqatee salphatee biyya isaa irratti waraana labse ibidda labse dubartii xiqqoo fi guddoo gudeede biyya girgireeyse duqeet arragnaachuudha daqiiqaa goonee jechaa kaleessa dhaaddachaa ture jechuudha. Biraanuu junta maal jettaniin waraana itti gaafatamaan Itoophiyaadhaa gurbichi Oromoo sun maali maqaan isaan raayimi maal jebeeta warroota kaleessa makiinaadhaan xayyaaraan gartee dhaaddataa ture arraan tana miilaan barbaadu jirraa jee makiinarraa bu'anii. يا أخي هدو إفدادن خليس إسنهن نمني هدو دادتو نمني هدو إفدادو بودين إساتك إن يدوا نما ترتي مالي والله ثم والله ورب الكعبة مك ربي تنسخنا نمني أنا مالي جبان هنجرو جو نمني أنا قف مالي بيخان هنجرو جو نمني أنا ماليك أباتان هنجرو جو namni ana malee hayyuun hin jiru jau namni ana malee abbaan amantii hin jiru jau
namni ana malee waa hunda keessatti abbaan ana jedhu booddeen isaa waraabessilleen foon isaa osoo soogiddetti godhaniifillee innaa foon isaa cincaa'u nyaachuu dhiisudha jechuudha. Hagas takka xiqqaata jechuudha. Takkaa mootummaan Abiyyi takkaa haga mootummaan Abiyyiidhaa xiqqaate. Mootummaan Abiyyiidhaa haga xiqqaate mootummaan Afrikaa haganaa waan xiqqaate natti hin fakkaatu. Arra tanallee masaraa mana mootummaa Ameerikaa keessatti dhimma Oromoo fi Itoophiyaatii fi Tigraayitii fi Abiyyiitii haasoma rabbi sodaataati. Arraan tanallee kaleessallee what a shame. Wanti an xiqqoo sheeno yoo jiraate namtichi kun maqaa Oromootiin walitti hidhamuusaa qofa. Oromoodhaan arraan tan Abiyyiin gizee dubbatamu akka guutuu addunyaatti dhalataa ilma Oromoo ta'uu isaa san bakkaan irraa seenuu dhabe jechuudha. Maaliif akkuma arraan tana gizee TPLF maqaan dhoomu Tigraayitiin maqaa dhooma, Tigreetu maqaa dhooma. Arraan tana piippiin oppiidiyoon biltsiginnaan isin piippii jettanii miti. Prosperity party jaaniin garuu this is propaganda party jennaan nuti. Prosperity party osoo hin taane this is propaganda party jennaan takka. Badhaadhina osoo hin taane kun dhaaba badhaadhina osoo hin taanetti dhaaba basaasaati kun. Dhaaba badhaadhina osoo hin taanetti dhaaba basaasaati kun. Dhaggeeffadhu. Dhaaba badhaadhinaatii miti. Badhaadhina hunni jaamu jiru. Badhaadhinaa miti kun. Badhaadhinaa miti. Biltsiginnaa miti kuni. Bilginnaadha. Dhaggeeffadhu. Biltsiginnaa hunni jaamu jiru. Bilginnaadha. Dhaggeeffadhu. Afaan Oromoottis badhaadhinaa miti kun. Basaasa. Dhaaba basaasaati. Dhageesse? Badhaadhina waan jaamu. In dhageena. Badhaadhinaa miti kun. Astaghfirullah. Awa akhi. Hedduu nama rifachiisa beekta haalli isaan itti jiran kun. Aboo keessatti obboleessoo toobadhaa warri gartee dhaaba kana dhaaba kiyya jettan. Yaa akhi hiree qabdanii deebi'aa nutti. As deebi'aa wallaahi xiqqeenya as deemu waan laafaadhaan miti. Ameerikaan kana booda nuti eenyee ijaan harka marannee teenyee hin laalluu jechaa jirti. Ameerikaan kana booda nuti Abiyyi fi dhaaba isaatillee harka marannee hin teenyuu jechaa jirti. Siigala afaan Oromoo. Rabbiin jabaa jabarra kaayi jennee barboo. Yaa Rabbi jabaa jabaarra kaayi jennee bar. Billah aleek. Bara kaleessa isin himaa turre. Warri sheekha juuntaan hun jettan arreessa jirtan meena kuume akhi billah aleek. Nu dhageeyaa. Na dhageeyaa osoo hin taane haa ol mari'annu jarana haraan itti deemaa jirtan kun isinin baasu. Isinin jechaa turre. Mee kaleessa warri gabbaatee qalama dahabaatiin barreessaa jee jettan sun meessa jirtan. Qalamni dahabaatiin barreessaa isinin jenne sun arralleen haqamnee bar akkasuma jiraa bar. Qalama dahabaatiin barreeffadhuun sin jee arrallee qalama dahabaatiin barreeffadhu. Qalama kanaanii miti qalama dahabaatiin barreeffadhu arrallee. Siigalaa miti. Osoo jettu wallahi xiqqeenya guddaa keessa seenuu jirta. Kaleessa gabbaatee dhaaddatte. Laalamee junta akka goone. Inumaa walleetti baafattee bar. Akka Shimallis faa dhaabbatee barboo Adaamaa fi Finfinnee keessatti dhiichisu seenee bar obboleessoo. Ilmaan Oromoo waraana 100 ol nyaachistanii. Waraana 100 ol wayii dubbattanii. Tigreen yoo akkam fagaate. Waraana biltsiginnaarraa 100 ol yoo akkam fagaate 100 ol. Ka isiin barbadeessite hin dubbatamu malee. Do you know this? Beetanii kana. Yoo akkam xiqqaate. Arra osoo Itoophiyaan waraanatti lola addunyaa takka lola ollaa waliin osoo waraanatti seente daqiiqaa muraasa keessatti akka injifamtu beeki. Waraanni Itoophiyaan qabdu guddaan hedduun isaa barbadaa'ee jira beeka. Kana misxirii namni namatti himaan jiru malee. Hin himan. I'm telling you. Duraan kaleessa sin jenne.
Abboo maqalee dhaquun rakkoodhaa miti. Biyya namni yoo barbaade siifillee banee koottaa seenaa sin jechuu danda'a. Koottu biyya deemtee seenuu injifannoo si fakkaatee dhaaddatte. Maqalee waraanni Tigraay si baneellee koottu seeni sin jechuu danda'a. Ati immoo qabinsa si fakkaate injifannoo si fakkaate ni dhaaddatte. Wallee itti baaste kaleessa. What a shame, man. Si himaa turre. Istirateejii lolaa keessatti lola tokko yoo gaggeessu namni osoo hin injifatamin biyya isaa keessatti illee sinaqachuu danda'a. Sinaqachuu danda'a. Maaliif? This is another way. Jarri kuni lafarratti jabduudha. Lafarratti jabduudha. Qilleensarratti meeshaa waan hin qabneef lafarratti jarri kun bineensa. Sitti himaa turre nu dhagayaan turre jechuudha. Anyway, haalli kaleessa Jawaar dubbataa ture. Jara kana kursii gubbaa teessanii waloodhaan marii yoo gootan qofa Itoophiyaan kufaatii keessaa baatii isin jechaa ture jechuudha. Mahandisa siyaasaa nama akkasii itti fayyadamuu dhiistanii mana hidhaa galchitanii ofii keessanii hidhaa keessa ifneexan. Bar hidhaan akka teessanii addunyaarra jirtu barboo dhaggeeffadhaa. Bar isin hidhaan isin keessa jirtan hidhaa laayyuudhaan miti. Ameerikaa dhufuu hin dandeessan. Awurooppaa dhaquu hin dandeessan. Kanadaa dhaquu hin dandeessan. Mee bikkuma addunyaa tana keessatti dheeyxanii isin nagee itti harkattan naami obboleessoo. Hidhaan isin Itoophiyaa keessatti hidhamtan hidhaan tana oleessa jirti. Deemtanii uggurrii mootummaan Ameerikaa viizaa isin dhorkateef lammii Itoophiyaa kan Ameerikaa fi Awurooppaarraa biyya ofiitiin haadhaa fi abbaa ofii ziyaara jee viizaa warra Itoophiyaa yoo ta'e malee na lammiin biyya alaa sittiizanni viizaan hin kennamu jettanii dhoowwitan. Mee kuni kasaaraa keessan immoo mee kasaaraa ummata keenyaati. Barboo namni tokko Ameerikaa irraa Itoophiyaa dhaqu yoo akkam xiqqaate doolaara 10,000 irraa haga doolaara 20,000 achitti sharafee biyya ofiitiif waa godhee galaa bara. Galii kanallee if dhoowwitan. Hagana wallaaltan. Haganallee mahayyimii ta'uu keessan. Kanaafu badhaaninaa miti isin. Dhaaba gartee basaasaati gizee jennu kanaaf. Mee dhaggeeffadhu namni tokko Minnesota irraa gizee asii Itoophiyaa dhaqu yoo akkam xiqqaate galiin inni Itoophiyaadhaaf naqu 10,000 irraa ilaa 20,000 doolaara. Namni lammii Itoophiyaa kan waraqaa yeloo kaardii jettaniin waraqaa gartee yeloo kaardii ta namni gartee Itoophiyaa baafachuu qabu. Namni san hin qabne viizaan hin kennaminiif viizaan dhoowwaadha. Viizaan yoo hin qabaanne seenuu hin danda'u jettanii dhoowwitan. Kuni kasaaraa teessan immoo mee kasaaraa nama Ameerikaa irraa Itoophiyaa dhaquuti. Mee rabbi sodaadhaati. Sanirraan gubboo eegaltan. Namni tokko Minnesota irraa Itoophiyaa dhaquudhaaf gubboodhaan akka viizaa dha'u eegaltan jechuudha. Gara keessaatiin nama dubbisee nama garii maallaqa nyaachisee viizaan akkasii dhoomuuf eegale jechuudha. Xiqqeenya kanaa olii maaltuutu isinitti hafe obboleessoo. Haganaati shalagguu dadhabdanii. Namni daayaaspoora irraa Itoophiyaa dhufu galiidha Itoophiyaaf galcha moo Itoophiyaa irraa bu'aa buufatu hin si gaafadha. Hoteela meeqaatu irraa fayyadama? Geejjiba makiinaa warri taaksii transportation meeqaatu irraa fayyadama? Tuuristii fi programma turizimii kana galii meeqaatu Itoophiyaadhaaf gala? Jarana biyya beeltii keessatti dhukkee godhaa jirtu. Mee akkamitti nama Ameerikaa viizaa dhoowwita rabbi sodaadhaati. Namni Ameerikaan isinitti dhufuun isiniif ulfinamu isiniif qabeenyamu moo isiniif beela'ida. Sunsan kanaafu jarana arrallee warri mootummaa phiphee keessa jirtan arrallee isiniif hin dhaama. Kufaatii guddaatu as deemaa jira. Kufaatii hagana hin jedhamne isiniif hin dhaama. Wallee yeroo garii akka maraataa akka nama waraaguu kan isin dubbadhu isin fakkaata. Waan qabatamarra dhaabbadheetiin isin dubbachuu jira. Waraageetii miti.
manaa malaaleetii miti dhugaa jirtu madaalee dhugaa jirtu hubadhee gamanaa fi gamasiis waa caqasee waa dubbisee waa argee isin dubbachaa jira. Haalli amma mootummaan phiphira itti deemaa jiru kun kufaatii keessaa nuti ba'uu hin dandeenye waan ta'eef ilmaan Oromoo kan dhaaba kana keessatti dhaaba kiyya jettanii keessa jirtan yeroodhaan bakka goradha. Yeroodhaan bakka goradha. Kuni dhaamsa obbolummaati. Dhaamsa obbolummaati. Isinillee akeekkachiiseetiin jira. Isinillee hubachiiseetiin jira. Mootummaan Ameerikaadhaa kanaan booda usnee harka marannee waan mootummaan Itoophiyaa godhu walitti dhiisnee hin laalu jechaa jira. Waggaa tokkoo ol haa caaluun ajjechaan isaa haa qoratamu jedhee mootummaan Ameerikaa jalallee bu'ee ture. Deebisaan inni argatee jiru deebisaa qubsaadhaa miti. Hidhamtoota mana hidhaa keessa jiraniif wanni seeraa fi heera guuttate, koortiin seeraa fi heera guuttate haala ummata hidhaa keessa jiru haala isaanii qulqulleessee haa baasu jechaa ture. Kunillee wanni godhameen jiru. Diinagdeen Itoophiyaa akka malee kufaa jirti. Beeltii Itoophiyaa akka malee hammaachaa jirti. Yoo akkam xiqqaate nama 40,000tu Su'uudi irraa galuuf deema. Kun hundinuu ba'aa guddaa. Biyya saniif ba'aa guddaa. Beela keessa jirti Itoophiyaan. Gara dippiloomaasiitiin mootummaan Itoophiyaa kufaatii guddaa keessa seenee jira. Kufaatii guddaa keessa. Kanaafuu biitii humnaan diigamtee carraan walitti deebi'uudhaa hin jiruu jetti Oromoon. Mariidhaan walitti deebi'uudhaaf carraan isaa guddaa. Hidhamtoota hidharraa baasaa. Hidhamtoota hidharraa baasaa. Jawaar Mohaammed rakkoo isin keessa jirtan kana keessa rahmata rabbiitiin teessanii yoo wal mari'attan namni kuni mahandisa siyaasaati. Taa'aatii mari'adhaan. Abdii Raggaasaatiin mari'adhaa. Baqqala Garbaatiin mari'adhaa. Hamzaa Booraanaatiin mari'adhaa. Jara keenya warri amma qaama mootummaa kana keessa jirtan before it is too late hawaasatti gad deebi'a. Takka nyaadhamuun dhiirummaadha. Lama nyaadhamuun immoo harrummaadha. Kana beekaa. Nyaadhamtanii jirtan. Nyaadhamuufillee deemaa jirtan. Kanaa ol nyaadhamuuf deemaa jirtan. Maal duqeetii ummata Tigree duqeetii taasistanii duqeetii hanqattanii daaraa ta'uu deemtan. Duqeetii hanqattanii daaraa ta'uu deemtan. Haala kanaan yoo itti fuftan. Haala kanaan yoo itti fuftan. Naam. Kanaafuu lolaan mo'achuun nageenyaaf wabii ta'uu hin danda'u. Lolaan mo'achuu hin dandeessan. Mari'achuun mo'achuu dandeessan. Mari'achuun biyya tasgabbeessuu dandeessan. Salphina kana keessaa bahuudhaaf mari'adhaa. Anaatu beekaa keessaa baha. Anaatu isinii beekaa jechuu keessaa baha. Taan immoo Oromoo ummata kiyya qaalii na dhaggeeffadhootis. Shubbisaa keessaa bahe. Shubbisuu keessaa bahe. Dhiichisa keessaa bahe. Miira keessaa bahe. Ayyaana waggaa fi baatiin kabajuu keessaa bahe. Dhiiga haa caaluu. Dhiiga haa caaluu irra dhaabbatee shubbisuu keessaa bahe. Maqaa haa caaluutiin dhiichisuu keessaa bahe. Haa caaluun wanni wareegameef, haa caaluun wanni du'eef akka ati shaamaa qabsiifattee takka immoo halkanii guyyaa wallistee maqaa isaatiin naggaduu fi maqaa isaatiin shubbisuu fi maqaa isaatiin dhiichisuu fi miti. Namni osoo mana hidhaasii jiru, ilmi kee osoo mana hidhaa osoo jiru, kan sirraa wareegame osoo qabrii keessatti nagee dhabee qabrii isarratti dhukaasni banamaa jiru. Lammiin koo kan Oromoo ilmi kee osoo mana hidhaasii jiru, hayyuun kee osoo mana hidhaa osoo jiru, kan dhugaa keetiif
qabsaawwan kee ajjeefamee wareegamee qabrii keessatti qabrii isarratti dhukaasni osoo banamaa jiru ati shubbisuun ati gartee dhiichisuun ati gartee maal argatteeti kan kabajaa jirtu ummata Tigraay irraa maaliif barachuu dadhabne maaliif miira keessaa dammeexanii waan bu'aanuu qabuun hojjenne jara keenya qabeenya akkana bahu kun maaliif waraana irratti hin bobbaafamne qabeenyi guuramu kun maaliif gara rasaasatti hin jijjiiramne maaliif why can we proact maaliif miira qabnuu fi xiiqii qabnu kana waan bu'a qabeessatti hin jijjiirre jara keenya enerjii qabnu kana enerjii qabsoo ittiin finiisunutti maaliif hin jijjiirre kaayyoon Haacaaluun du'eef kanaafi kaayyoon Haacaaluun du'eef barbaran akka isa kabajnuufi no mirgi Oromoo fi Oromiyaadhaa kabajamsiisuuf du'e mirgi namoomaa kabajamsiisuuf du'e gurbaan kun osoo Haacaaluun arraan tana qabrii keessa ol bahe maal nuun jaabeetanii galatni kiyya isin amatarraa naaf shubbisu osoo hin taane galatni kiyya Oromoo fi Oromiyaa bilisa godhuudha gumaan Haacaaluu Oromoo fi Oromiyaa bilisa godhuudha gumaan Haacaaluu hidhamtoota keenya hidharraa baasuudha gumaan Haacaaluu qabsoo finiinsinee waan qabnuun qabsoo keessatti bobbahuudha gumaan Haacaaluu shaamaa qabannee booyinsa booyuudhaan miti Oromoo dhaggeeffadhu dammaqi kee irri barraa arrallee mugaatii keessa jirra hojiin Oromoodhaa nuti shubbisuudha celebrate godhuudha is all about celebrate no kana keessa bahaa jara namaa taatan billah alaikum it's not about that it's not about that galatni fi kabajaan Haacaaluu dhugaa inni wareegameef galmaan gahuudha shubbisaa miti dhiichisaa miti shaamaa qabsiisuudhaan miti galatni Haacaaluudha hidhamtoota keenya hidharraa baasu irratti hojjetuudha buqqaa'oota Oromoodhaa kan daangarraa buqqifamee alaamana dhabe alaamanatti godhuudha that is his legacy that is the legacy of Haacaaluu ulfinaa fi kabajaan isaa ashaaraan Haacaaluun keessatti dhiise buqqaa'oota Oromoo kan Saa'udii fi kan biyya keessa jiranii fi kan Yaman keessa jiraniif dirmatuudha this is his legacy hidhamtoota keenya hidharraa baasuudha maatii hidhamtoota bira dhaabbatuudha Oromoo fi Oromiyaa bilisa godhuudha qarree fi qeerroon mana barnootatti gaddeebi'anii baratanii dhiira ta'anii gabbaanii biyya ijaaruudha dhaggeeffadhu Oromoo qabeenyi maqaa isaatiin guurame maatii ilmaan isaatiin gargaaru ilmaan isaatiin barsiisu barumsa inni dheebuu qabuuf qaroomina gurguddaa inni dheebuu qabuuf ilmaan isaatiin barsiisnee ilmaan isaatiin gabrummaa tana xumuruudha mush guyya guyyaan torbaan halkaniin isa yaadannee booyuudhaa miti galatni Haacaaluudha shaamaa qabsiisnee booyuudhaa miti galanni Haacaaluudha walit dhufnee shubbisuu fi dhiichisuudhaa miti galanni Haacaaluudha kan dandeettii qabdan dirree qabsootti makamu kan qabeenya qabdan warra dirree qabsoo keessa jiru alaa fi mana keessa jiru qabsoo isaan irratti isaaniif irree ta'uudha you hear me hirribarraa kee Oromoo dhugaa walitti himana yeroo gargarii manaama keessa jira bahi manaama keessa kaayyoo yoo qabaatte imma dirree qabsootti makamu imma waan dandeessuun qabsoo finiinsu dhiichisaa fi shubbisa keessaa bahi walgahii ja'aniituma wal faarsuu fi wal no kana keessaa bahi Oromoo bahi kana keessaa miira keessaa baha xiiqii keessaa baha xiiqiin teessan hojiitti haa jijjiiramtu gurbaan Kamal kaleessa walaleessaa ture nashiidaa godhaa ture arreessa jira beektanii
akkana kabeen obboleessoo kaayyoon Haacaaluun wareegameef kaayyoon Haacaaluu wareegameef nuti booyuufi miti booyicha keessaa nu baasuufi nuti gaddeebinee booyuufi miti Haacaaluudhaaf booyicha keessaa nu baasuuf wareegame inni kafaleef san nuti galmaan gahuu dandahuu qabna jaran dhamse kana olii jira osoo waa takka hin injifatiin bar osoo nuti biyya takka dhiisiiti killee takka osoo hin handhurfatin gabbaanii dhichisuun maali jara keenya osoo killee takka handhurfatin bar qalamallee handhurfachuu dadhabne bar ummata akkasii bar akkami gabbaate afaan kamiin dhichistaati injifannoon ati harkatti tami ummata Tigraay ilaali injifannoo isaanii bar injifannee ja'anii bar gabbaanii dhichisaan jiran billa aleek qabaataan isaanii diaspora irraa galeeti dirree qabsootti makame enough is enough adeero kanaafu xiiqii qabnu qabsootti jijjiire hirriba keessaa bahe dammaqi walii gallaami kanaafu akka bilziqinnaan taate nun godhina osoo waa takka hin qabanne osoo waa takka harkaan injifatee hin qabaanne akkanumatti injifannee ja'anii gammadaa turan akkas nun godhina kanaafu gara qabsootti gaddeebi'a jarana gara qabsootti gaddeebi'a qabeenyaa fi yeroo fi enerjii fi humna guddoo qabsoo irratti kaaya warra hidhaa jiruuf hidharraa baasuu irratti yaalii haa goonu warra Su'uudi irraa galaa jiru isaaniif sagalee haa taanu bar obboleessoo Haacaaluun kaayyoon inni du'eef kanaa bar kaayyoon isaa bar ati akka shubbistuufi miti bar akka dhiichistuufi miti bar akka maqaa isaatiin daldaltuufi miti bar akka maqaa isaatiin beekamtii argattuufi miti bar kaayyoon isaa dhugaan beekamtii argattuu bar dhugaan bakka argattuu bar mirgi namaa dhala ilma namaa dhugaan bakka argattuu bar qabsoon isaa by the way Haacaaluun anaaf wallisaadhaa miti Haacaaluun anaaf qabsaawa aktivistiidha ajjechaan Haacaaluu ajjechaa sheekootii hundattiin fudhadhaan ajjechaan Haacaaluu ajjechaa aktivistoota hundattiin fudhadhaan ajjechaan Haacaaluu ajjechaa nama mirga dhala ilma namaatiif falmu hundarratti ajjechaan akka raawwatamittiin fudhadhaan ajjechaan Haacaaluu ajjechaa laayyuudhaa miti ajjechaa nam tokkootii miti ajjechaa nama miliyoona 50 oliiti yoo sii gale ajjechaa ummata Oromoo miliyoona 50 oliiti dhiiga isaa gumaa isaa kafaluu dadhabdee gaddeebitee shaamaa qabsiifattee booyuun no this is not kanaa miti kan inni isaan malu ka Haacaaluudhaan malu kanaa miti adeero Haacaaluudhaan gaddeebinee shaamaa qabsiisnee booyuudhaan miti gumaa isaa kafaluudha gumaa isaa baasuudha gumaan isaa bilisummaa Oromoo fi Oromiyaatii fi Horn of Africa guutuu Afrikaa sabaa sablammootaati kanarratti xiyyeeffadhu ni dhufa guyyaan isa yaadannee galata isaa dubbannu ni dhufa guyyaan but it is too early right now amma hedduudha ariifattan waan ariifachuu qabnu irratti xiyyeeffadha waan ariifachuu qabnu irratti xiyyeeffadha hayyuun kee hidhaa jira beekaan kee ajjeefamaa jira qabeenyi keetiisii fi alaamanni kee saamamaa jira kanarratti xiyyeeffadhu qabsootti gaddeebi mooraa qabsoo keessatti gaddeebi
mooraa qabsoo keessaa bahaa jirtan dhichisa dhaabi sigaha waggaa guutuu dhichisne osoo kun gartee gumaa haa caaluu silaa kafale qaatanuun kafale arrallee achumatti gaddeebuu jirta hidaasin kanaa miti galatni isaa buqqaa'oota dangarraa buqqaan beelaan jiran qorqorroo keessa galan alaamanatti godhuudha Oromoo fi Oromiyaan iftehee mataa ol qabatee biyya isaa keessatti jiraatudha sheekii fi qeesiin amantii isaa mirga guututti harkatee barsiifatu danda'uudha beelawaan beela keessaa bahuudha what have you done Oromoo mee buqqaa'oota Oromoo kan dangarraa buqqaaniif dagatamanii jiran maal godhaa jirtan haa caaluun osoo qabsoo keessa jiru isaan qabeenya isaatiin isaan to'ataa ture Thank you very much for watching. Kanaafu maayii irratti dhaamsa jabaa barruudhaan barreeffame nama tokkootu barreesse dhaamsa kana nin dubbisa dhaggeeffadhu siif hin dubbisa. Maal jaasite humna waraanaan takka waraanaan biyya ijaaruuf yaalurra nagiyaan mariin biyya diiguu wayyaa jaa. Biitii humnaan diigamte carraa walitti deebi'uu hin jiruu jee. Garuu biyyi mariidhaan adda baate carraa walitti deebi'uu qabdii jaa. Waraanni nama diinoomsa. Mariin nama firoomsa. Dhaggeeffadhu. Nama cimaatu wanta na barreesse wanti tuni haala keessa jiru kana wajjin hedduu waan deemuuf dhaggeeffadhu. Mariin nama firoomsa. Kanaaf eessattuu waraana lallisuun fudhatama hin qabu. Amma takka darbite. Takka hin geenne lolaa moo'echuun nageenyaaf wabii ta'uu hin danda'u. Wayyaaneen lolaan aangoo qabattee nagee buusuu hin dandeenye kana beeke. Wayyaaneen lolaan dachii Itoophiyaa guutuu qabatte nagee buusuu hin dandeenye. Amata 27 rakkoo keessa turte. Dhaggeeffadhu. Biitti tuni waraanaan ijaaramtee haga guyyaa har'atti waa takka illee bu'aa argachuu hin dandeenye. Taan immoo dhaamsa gawwaadhaaf as keessatti dhaamamee jira. Gawwaan inni hin qabneen yoo faarsiste ni gammadaa jaan. Gawwaan waan hin qabneen yoo faarsiste hedduu gammadaa je. Hedduu waan hin qabneetti abbaa ta'uu barbaadaa je. Gawwaan waan hin qabneetti abbaa ta'uu barbaadaa je. Siif galagaa dubbiin. Gawwaan kaayyoo isaa malee kaayyoo namaa hin beekuu jaan. Kaayyoo namaa isa inni aangorra jiraatu malee wanti feete asii yoo akka feete barbadooti irran kaayyinne jaan dhaggeeffadhu. Fedhii isaa guuttachuu malee fedhii namaa dhabamsiisuudhaaf yaalaa jaan. Fedhii isaa guuttachuu malee fedhii namaa dhabamsiisuu yaalaa jaan. Dhaggeeffadhu akkasumatti. Gawwaan qeeqa jibbaa. Gawwaan hedduu qeeqa jibbaa jaan. Cinaacha dadhabaa isaa jijjiirachuu hin fedhu. Gawwaan yoo isa qeeqan waan akkanaa sirreessi hidhuma si darba. Takka kaan nijjeessa kaan biyyarraa baasa. Mee arraan tana piipii maaliin hin jirti ilaali. Meeqaan tam feesbuukii isaa guban kaan feesbuukii irraa cufsiisan kaan ni hidhan kan biyya keessa jiru nijjeessan ni fannisan ni hidhan ni dhabamsiisan. Kan daayispooraa jiru feesbuukii fi yuutuubii isaa irraa cufan. Kan qilleensa jiru saatalaayitii irraa gabbuusan. Maaliif? Gawwaan qeeqa jibbaa jaan. Gawwaan OMN amma siyaatil OMN saatalaayitii irraa gabbuuse. Maaliif? OMN hedduu isa qeeqa dhugaatti hima. Keelloo miidiyaa akkasumatti qilleensa irraa buusanii turan. Garuu alhamdulillah deebi'an. Naam. Gawwaan qeeqa jibbaa. Cinaachi dadhabaa isaa jijjiirachuu hin fedhu. Hanqina isaa tahuu beekuus sababuma ati isatti ummatatti himteef si jibbaa. Subhaanallah. Jal'ina isaa dhabamsiisuu irra nama jal'ina isaa saaxilee dhabamsiisuudha irratti carraaqaa jira. Mootummaan Abiyyi amma kan Pippidha
jal'inaa fi rakkoo qaban sirreeffachuu daran nama jal'inaa fi shira isaanii saaxile dhabamsiisuu irratti carraaqan. Saa uummanni namni dilli alaa haasa'u mootummaan alaa haasa'u kun nutti hinaafi akkasuma jaani bara aangoo barbaadan nutti hinaafan maariyyoo kunnoo qileetti galaa jiran qilee namaa sa'aaf hin tolle lubbuu isaaniitiif hin tolle dachii fi samiif hin tolle sabaa sablammootaaf hin tolle amantiidhaaf hin tolle mukaacitaaf hin tolle waanuma phiphiin toltuuf naa himime diplomaasiin isaanii kufee jira namoonni isaanii cabee jira sadarkaa namaatiin hin laalaman. Naam gawwaan waanuma beeku dubbataa jaan waanuma beekan qofa dubbatan gabbaanii amma viidiyoo kanarraa gaa wanni isaan gabbaanii dubbatamuu deemu rabbiin sitti haa himu gaa aaqillimu waan dubbatu beeka akka itti dubbatu beeka yeroo itti dubbatu beeka bakka itti dubbatu beeka gawwaan immoo eega dubbate yaadaa aaqillimoo eega yaadi dubbata. Oromoon akkanatti mammaakee dubbate jara keenya dhaggeeffadhu. Oromoon akkana mammaakee dubbate barruu cimtuu hayyichi cimaan tokko barreessee jira sanillee isiniif hin dubbisa maaliif kufaatii arra keessa jiru kanaaf hedduu barruun tuni dubbatamuu qabdi jeetiin amana maal jetti barruun amma mootummaadhaaf illee hin dhaamu hawaasa Oromoo fi Oromiyaaf illee hin dhaamu barruu tana dhaggeeffadhu barruu tana keessatti if ilaali tokkummaan ulfina kabajaadha barakaadha qabeenya jabeenya jireenya qarooma bareedummina injifannoodha. Dhagee wanti biltsiginnaa ajjeesu jiru wanti biltsiginnaa dhabamsiisu jiru tokkummaa dhabuudha. Mari'achuu dadhabuudha. Qeeqa fudhachuu dadhabuudha. Barruu tana hayyuu cimaatu barreesse. Maqaa isaa dubbachuu barbaadu. Nagee isaatiif. Tokkummaan ulfina jee. Tokkummaan kabajaadha jee. Tokkummaan barakaadha jee. Tokkummaan qabeenya jee. Tokkummaan jabeenya jee. Tokkummaan jireenya. Tokkummaan qarooma. Tokkummaan bareedumna. Tokkummaan injifannoodha. Guutumaa guututti tokkummaan faarfamaadha. Fuulduratti siin deema. Galmaanii siin gaya. Maaluma qaba osoo mootummaan phiphii kun gorsa kana fudhate. Dhaggeeffadhu. Tokkummaan fuulduratti siin deema malee if duuba siin deebisu. Tokkummaan galmaan akka ati geessu saffisaan irratti si gargaara. Gargar bayuunoo dhaggeeffadhu gargar bayuun dhukkuba. Gargar bayuun hongoodha khasaaraadha. Kabajaa dhabuudha. Injifatamuudha. Irra fokkotaa hujii shayxaanaati. Rabbii biratti fi ilma namaa biratti illee hedduu jibbamaadha. Dhaggeeffadhu. Gargar bayuun addaan faca'uun wal qoqqooduun irraan si deebi'a dhukkuba guddaa. Kasaaraa guddaa mootummaa Itoophiyaa kana laal. Gargar nu facaase. Addaan nu facaase. Maaltu nutti argame? Dhukkubaa nu jidduu seen. Wal shakku seen. Wal jibbutti seen. Humna teenyaatu nu laaffate. Rabbi maal jedha? Walaa tanaaza'uu fatabshaluu. Aboo waliin mormina. Waliin mormina. Mormaa falmaa kijibaa falmaa goggoyduu waliin falmina dha Rabbiin. Falmaan tuni fatafshaluu sababaa wal falmitaniin sababaa walitti dhaaddattaniin sababaa wal morkitaniin isin ni fashaltanii jaa ni cabxanii isin cabsaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Anaatu beek ana qofa na dhaggeeffadhaa jechuun ana qofa na jala deemaa jechuun yaa akhi mari'adhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. نبي محمد خوحي نتبوتو
خال كني يقول يا ربي نساتيسو وشاورهم في الأمر جي ربي سبحانه وتعالى لقيفر غرغر بيون ركوبا هونغودا كبجا دبودا انجي فتمودا الرفقتا هجيتي الرفقتا هجي شيطاناتي ربي برتي في علمنا ما برتي اللي هدو جب مادا كيستو إسلام مانجي أدببه في وان أدببهتي نما جيسو هند إرّا نؤويج رجي أمنتين إسلاما كرا أدببهتي وان نما جيسو هند شوفوا دكمنا فكينياف فدي أو في جل ديمون مري ملي ديمون فدي أو في جل ديمون في مري ملي ديمون وان غرا وان أمت أدفج آسو كيسا تكو فدي في مري ملي جل ديمون نعم إسلام مان تكون ما في أبولمت أجج وان أبولمت دا نمني وان أبولمت دتي نمجي سهندا إتي إسلام مان سيامتي لقيفر علماء إسلام أكنا جاني مال جان علماء إسلام واني أمنتان إرادوتي هندي وان أبولمت في تكون ما ديغاتي wanti amantaan itti ajaje hundi waan obbolummaa fi tokkummaa ijaaraati yookaa jabeessaati dhaggeeffadhu islaamummaan tokkummaa fi wal gargaaruu waliif rifatuu wal jaalatuu waliif obsuu waliif irra dabruu itti ajaje wantoota wal dhabuu irraa nama dandamachiisuu danda'u je'ee qabxiilee babbareedduu lafa kaa'e والدبو وان ركو والدبين سفيد إرّا ندندم تشيسا قبت إليه أنا رجع فلو نما والدبو نما والدبا نما والدبون نما والدبك أبدانين زني ولدت تولوجي نما والدبك أبدانين زني ولدت تولو رجع فلو عملوت نما والدبيك أبداني نيهبتو يعني هبتو نما والدبيك أبدان أمولوت ساني هبتو وان إرتي واللبدن دانجيسو جرجرو دبو وان تكو إرتي واللبوف وهند إرتي واللبو دبو وان تكو إرتي يولي قلو دبدن وهند إرتي واللبون قبدن نعم سببوتا غرغر بيوف نما سات لنكيسا مراسني نمني تكو أدام بهو داف وان توتا غرتي سببانا متتان تكو مالي نفسية فدي لبو أوفيتا نجل ديمو أنانيوما أنا مليجو لما فا بونا هدو بونون صدفا شيطان إلما نماتي جرى شيطان خاني جراجو صدفا نيا بدو وان والدبي في دو كيسا هقيو نيان بدين نيا تولي فدي لبو جل ديمو ميري أكلي نما انجفتو كن هندن وان والدبي في دو والأنتم ما بربادو هدو أنا جتشو نان والأنتم ما بربادين بكمتين بربادين تيهاتاتو تونس وان والدبي في داتي طابا في سياسة في والده أمنتي والده هواسا واندا خيستي مالتو والدبي في دا خانا هندا نيابدو فدي لبو جل ديمو ميري أكلي نما انجفتو والأنتم ما بربادو تيهاتاتو نمني قري خلافة بربادو يعني والمرمو بربادو قسمة قندمة مذهبة قريتيو هنافمة حاسدمة وانيمة دوغوري أرقمو وان إرتي واللبن سن كيستي هبنو تكاتو قوم بلتو دبو أكي أت اتلالتو أكي نما برا اتلال واللبو نموت دبين نما جدو ديم نموت دبين نما جدو ديم إرّا أجيفتو يوكا هاسو إساني إرّا فلتو كنوندي واللبي داف وانسيساتر والمرمو هدميسو والجبو والإنؤدو والتفتو والدقو والتكجبو والكجبسيسو والأمتو في والتكيسو والحمتو في والتكيسو كن هندنو وان جبا في داتي نعم tokkummaan amma waa'ee tokkummaa dubbanaa dhaggeeffadhu
dhaggeeffadhu. Tokkummaa dubbanna. Tokkummaan gamtaan walii galuun, walii ta'uun, wal gargaaruun barbaachisummaan isii wal nama hin gaafachiisuu jee. Tokkummaan gamtaan walii galuun, wal ta'uun, wal gargaaruun kun hundi barbaachisummaa isaa irraa dubbannee waan xumuruu miti. Kun barbaachisummaa isaa ammas namni hin beekne jiru. Garuu waan inni Oromoon akkana mammaakte jedhee barreesseetu jira. Maal jee? Gaaraatu walitti hin haajamne malee ilmi namaa walitti haajamaa jee. Mammaaksa Oromooti. Gaaraatu walitti hin haajamne malee ilmi namaa walitti haajamaa. Eenyuunuu kophaa isatti nama xiqqoodha jedhama. Obboleeyyan wajjin hedduu jedhama. Naam. Hadiisa kuni akkuma yaadattaniif inshallah da'iifa ta'ee sahih ta'ee atuma laaladhu ja'amee jira. Namni tokko kophaa isatti xiqqoo jedhama. Obboleeyyan wajjin yeroo jedhamu immoo hedduu jedhama jechuudha. Gargaarsi Rabbii gamtaa waliin jira. Naam. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kas jedhe yadullahi ma'al jamaa. Gargaarsi Rabbii gamtaa waliin jira. Irreen wal gargaarte biyya ijaartii jedhe. Irreen wal gargaarte biyya ijaartii jedhe. Qunceen wal gargaarte arba hiitii jedhe. Quncee beektaa? Quncee taboo amma fakkeenyaaf qunceen gaa waan akka gartee burtukaana irraa quncisuu waan adda addaa kana. Qunceen wal gargaarte arba hiitii jedhe. Arba guddaa san hiiti. Yoo qunceen laaftu hedduu takka Jibriil laaftuudhaami. Qunceen wal gargaarte arba guddaa san hiitii jedhe. Mammaaksa Oromooti. Harki gamaa gamanaa wal dhiixi. Waliin immoo fuula dhiixii jedhe. Harki akkanatti gamaa gamanaa wal dhiixi. Akkana gamaa gamanaa wal dhiiximi. Waliin immoo fuula dhiixii jedhe. Harki gamanaa wal dhiixi. Akkanatti immoo fuula dhiixii jedhe. Gamtaadhaan haasofsuun. Barumsa guddaa jira. Waan kana isiniif dabarsuu dhabuun kiyya ittiin sheenawa. Yoon isinii dabarse anilleen itti fayya. Harki tokko kophaa hin shubbisu jedhe. Harki tokko kophaa shubbisame shubbisuudhaaf bara akkana shubbisuu qabdaami. Harka tokkoon shubbisime mee maal dhageessa hoo? Harka tokko waan akka shubbisu bara. Shubbisuudhaaf harka lamaan akkasii shubbisan jedhe. Harki tokko kophaa shubbisuu hin danda'u. Yaa piipii kophaa deemuu hin dandeessu. Kophaa biyya ijaaruu hin dandeessu. Hayyoo ta'e irraa baasi isin jenna. Laal. Harka lamaan gisee waliin dho'isu. Harki tokko kophaa shubbisuu hin danda'u. Naam. Harki tokko ni dhiqa malee hin qulqulleessu jedhe. Harka takka ni dhiqa malee hin qulqulleessu. Harka lamaan immoo yoo dhiqe hedduu qulqulleessa akkatti ilaala. Dhaggeeffadhu. Haaya. Qubni tokko titichaa'uu hin qabdu jedhe. Quba tokko mee titicha qabi. Quba lamaan quba guutuun titicha qabuu dandeessa. Yaa'i kophaan deemin. Kophaa fiidee bakka barbaaddu dhaquu dandeessa. Garuu bakka dheeyxee san turuu hin dandeessu. Yoo gamtaadhaan dheeyxe immoo suuta dheeyxu bakka san qabattee irra turuu dandeessa. Kophaa fiidee bakka san dhaquu ni dandeessa. Dheeyxee immoo waa takka godhuu hin dandeessu. Gamtaan bakka san yoo dheeyxe waa godhuu dandeessa jechuudha. Naa harki tokko titicha hin qabduu jedhe. Harka hedduudhaan titicha qaban. Harki tokko titichaafuu bu'aan qabdu. Oromoo dhaabni kophaa keessan gamanaa fi gamas fiidan bu'aan qabdan. Mataa walitti qabadhaa. Irree walitti tahaa. Abbootiin amantii, hayyoonni amantii, abbootiin gadaadhaa, qarree fi qeerroon, dhaabni siyaasaa, waldeen yoo gamtaadhaan fedhii fi dantaa ummata dhugaa barbaaduutiif irratti walii galle malee gara takka deemuu hin dandeenye. Naam.
jibriin wal gargaarte arba hiitii je ilkeen tabakka takka jirtuutu waaciniinaa jaan naam wadhu kanaas akkasuma fudhadhu naam sirbilleen yoo wal jalaa qaban tole je kophaa iyyuun hin toltu kophaa irratti waan xiqqoodha hojjannaa je gamtaadhaan immoo waan guddaadha hojjechuu dandeenyaa je namni wal gargaare waan dadhabee hin qabu dallayni bulkeeta tokko irraa hin ijaaramu bulkeeta amma girdaaraan duuba jiru kana bulkeeta tokko irraa miti hin ijaarame naam kannisni takka damma hin hojjetu kannisni tokko kophaa isaa damman hojjetu kanniisa hedduutu damma hojjetaa jechuudha maqaa qaban daleeduu qaban cileen yookaa kasallii walitti fiduudhaan qabatti adda babaasuudhaan immoo ni dhaamti je oromoo qabsoo oromoo wani dhaamsaa jiru addaan bahuu keenya kanarraa gorsa fudhadhaa wal jibbuu wal qoqooduu gosaan biyyaan gandaan lagaan amantiin wal qoqooduun keenya akka kasala addaan baasanitti kasalli tokko gizee walitti dhufee ibiddatti shidan ni qabata waliin hogguu addaan kasala kana baasan ni dhaama akkasitti qabsoon oromoo dhugaan oromoo li dhaamaa jirti rabbi nu dhaamsin naam walitti deebi'a eeboon yoo walitti qabamtee hin cabxu yoo adda baatee laaftutti cabxii jaan oromoo wanni akkanatti akka laafatti ummanni hawaasni guddaan kun cabaa jiruuf addaan babahuu keenya ni gaha walitti haa deebinu mixii xiqqoon gamtaan kuyyubisa guddaa ijaartii je bineensa gurguddaa hunda gamtaadhaan ofirraa dhowwitii je nama baay'eetu laga cehe naachi hin nyaatu nama baay'atee laga cehe je nama hedduu tahee lagarra cehe naachi nyaachuu hin danda'u je yeeyyiin re'ee tan kophaa deemtu nyaatti hadiisa rasuulaati alayhi salaatu wasalaam ergaa murteessituudha keessaahuu yeroo ammaan tana jirru keessatti sheer walii godhaa wal biraan gayaa barreessaan sheekh Jamal Ali Abdullahi hayyuu guutuun Itoophiyaa qabdu maashaallah akka guutuu Itoophiyaatti rabbi barakaa godhuuf namni hagasaa kitaaba dubbise hin jiru jechuudha ulamoonni hedduun ragaa bahaniif nageenyaa jiraadha turtii gaarii kana keessatti iflaala gallallaala barumsa irraa fudhadhaa wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh